Sihrii qabaachuu kee maaliin beeyta? Sihrii qabaachuu kee maaliin beeyta? Kottu. Mallattoo warra sihrii qabuu, mallattoo warra hisdii qabuu yeroo ruqyaa sharciyyaadhaa itti qaraanu namuu mallattoo adda addaa qaban. Akkuma budaa isa nyaatee fi sihrii isa godhamte san. Akkuma sihriin si godhamte gosa gosa budaan si nyaate nama adda addaa amala adda addaa qaba jechuudha. Kanaaf kan duraati yoggaa ruqyaa sharciyyaadhaa itti qaraanu garii ni deeqqifata, garii ni iyya, garii ni muga, garii ni gaggaba, garii ni lallaba, garii ammoo ka'ee dheeysa, garii Qur'aana dhageeffachuu jibba gurra cuqqaallata, garii huccuu gurratti maratee jalaa ciisa, garii ammoo ni waywaata, garii ammoo ni hooysisa, garii ammoo ni haqqisiisa, garii ammoo waywaachisiisee of jibbisiisee, garii ammoo muka cafaqsiisa, muka yookaan dhagaa yookaan sibiila yookaan gidaara waanuma isa bira jiru mara, waan isa bira jiru mara cafaqa jechuudha. Hamma qaama kana guutuu of caccabsuu gahutti, haga gartee miidhaa ofirraan gahee of dhiigsutti, garii ammoo ni fiiga ka'ee gara alaa ni baqata ni dheeysa jechuudha. Kanaaf mallattoo adda addaa qaba hundinuu. Garii ni iyya si galee. Kanaaf garii ni waywaata, hundinuu mallattoo adda addaa qaba. Baarakallahu fiikum. Ati sihrii qabaachuu kee yookaan budaa qabaachuu kee maaliin beeyta? Mallattoo duraati Qur'aana Rabbii dhageeffachuu si jibbisiisa. Never Qur'aana Rabbii dhageeffachuu hin jaalattu. Abadan namni sihrii qabu, namni yookaan hizdii qabu ija namaa hamtuu jechuudha. Qur'aana Rabbii dhageeffachuu hin jaalatu. Abadan namni asii qara'ee asii Qur'aanni itti kaayame ka'ee bakka jijjiire inni. Si galee si keessaa wallaluu eegale shayxaanni ka'e si keessaa muka mura, si keessaa onnee ta'e si laaleessee si dhiibata. Nama garii ni hiixachiisa, akkana hiixachiisa. Eegartee quuqaan sirraa buqqa'u, ceekuun sirraa cabdu hin jirtu. Ni hiixatta, isaas si keessaa si harkisaa jira. Nama garii ni hiraarsa, bakka of jibbisiisa. Waan taatee iyyuu hin beektu gartee. Kanaaf nama garii imimmaan yaasisa, ni boochisiisa. Nama garii ammoo of tumsiisa. Nama garii nama tumsiisa. Subhaanallah. Ka cinaa jiru hunda boksiitti kaaya. Nama ciniina. Si galee waan adda addaa godha, subhaanallah. Kanaaf waan laafaadhaa miti. Ati obboleessa kiyya, obboleettii tiyya qaalii, waan beekuu qabdu. Qur'aana Rabbii achi yeroo dhageesse hirriibni sitti kaanaan, muuyinaan, of si jibbisiisnaan, bakka si jijjiirsisiisnaan, bakka jijjiirtee galdaatee warraayxee of jibbitee sossootee dhidhiibattee ah jettee dadhabbiin si dhufee, bakka waan si hin taane tokko ni jira, mizaaja si jijjiiree sitti toluu dhabee bakka kana jijjiiri, ka'i ka'i duraa dheeysi, deem deem hin taane jettee sitti ulfaannaan, mataan sirra guddannaan, onneen tee si rakkannaan Qur'aana Rabbii qaraachuu qabda. Ati budaa qabda yookaan immootu mallattoo san caalaa badaa yoo qabaatte sihrii qabda jechuudha. Sihriidhaas kan adda baasnuun mallattoo ati qabduu fi akkaataa si goggodhu irraa mallattoo si jiru san lakkooyinee hisaabneet waan hedduudha. Waan tokko lamaa miti kan sihriidha. Maatii ta'e keessatti, lubbuu ta'e keessatti, akkasuma hawaasa kee keessatti, mana kee keessatti yookaan alatti hojii kee keessatti akkam akkasi goggodhu, maal akkasi jiru, achirraa sihriin akkasi jirtu beekna jechuudha. Kan hisdiidhaa ammoo sanirra qallaaliidha. Atuu nama beektu ofirratti si galee. Kan sihriidhaa waan jabaadha, silaa guddaadha. Kan ammoo hisdii fi sihrii akka itti adda baafattu mallattoon sihriidhaa guddaa cima waan baay'ee qaba, maatii dabalata. Yoo ati nama haadha abbaa jala fira jala jiru jiraattes jara sanii mana san keessatti akkam akka jirtu. Yoo nama bultii keessa jaartii fi ilmaanii wajji jiru taates yookaan jaarsaa fi ilmaanii wajjin achi keessa beekta waan ati qabdu. Rakkina baay'ee qaba jechuudha, qabsoo gurguddaadha kan isaa. Kan hisdiidha ammoo achii gadi sadarkaa san hin gahu. Si galee kan hisdii matuma kee dhuunfuma keetii irratti waan ooluu fi jeequmsa xixiqqaadha. Si galee kan akka amma reefu lakkoofne kana yoon hisdii qabaatte mataan si ulfaachuu, Qur'aana dhageeffachuu dadhabuu, bakka kana sossoosuu barbaadu, wanni sitti hin tolin tokko akka jiru akkasan si goggodha jechuudha. Nama garii qaama fa'aa dhukkubsiisa gartee. Yeruma san ceekuu duraan haftees yaadata jechuudha. Kanaaf ammoo irra guddaa wanni ati beektuun hisdiidhaas ta'e sihirii mallattoon jalqaba Qur'aana Rabbii dhageeffachuu si dadhabsiisa. Sitti hin tolu jechuudha. Si galee si muysiisa, si raffisiisuu barbaada. Kana kana jechuudha. Ammoo sihiriin mallattoolee kana hunda dabalateeti walitti qabatee jechuudha. Kan biraallee gurguddaa kana caalu dabalataan qaba jechuudha sihiriin. Kanaaf dawaan sihirii maali yoo jette ruqyaa sharciyyaati. Kottu, baarakallahu fiik. Ruqyaa sharciyyaa qaraadhu. Furmaanni kee kan jalqabaa fi kan dhumaa isa. Yaa kan ilmaan keessa mokkoramte, kan qabeenya keessa mokkoramte, fayyaa tee keessa mokkoramte, jaalala tee keessa mokkoramte, maatii tee wajjin gartee walii galuu dadhabdee, qabeenya keessa barakaa dhabdee, fayyaa qaama keetii dhabdee, Rakkina sammuu